oduu teenyaa jalqabaatiin mootummaan Itoophiyaa ji'oota dhufan keessatti waraanni guddaan Eertiraadhaan irratti banamuuf akka jiru beeksise. Mootummaan Eertiraa immoo Itoophiyaan ajandaa waraanaatiif deeggarsa dippiloomaasii barbaadu itti fufteetti jechuun deebii laate. Xaaliyaa mootummaan Itoophiyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii dabalatee dhaabbilee idil-addunyaatiif barreessee fi deebii mootummaa Shaabiyaa waraana guddaa Itoophiyaa fi Eertiraa jidduutti jalqabuuf jiru bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp CNN fi New York Times gaazexeessitoota isaanii hojiirraa akka ari'an gaafatan. Tibbana buufata niwukilaraa Iraan 3 haleellee barbadeessineerra jechuun addunyaa guutuu kan soban Doonaald Tiraamp erga miidiyaaleen kun niwukilaariin Iraan fayyaa qabaachuu himanii booda miidiyaalee sadeen kana akkaan qeeqaniiru. Himannaa Doonaald Tiraamp fi miidiyaalee Ameerikaa bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin Ministeerri muummee Abiy faanaddoo ta'uu wallisaa Keekiyyaa Badhaadhaa sirba haaraa gadhiiseen beeksise. Waggaa tokkoo fi walakkaa booda sirba qeenxee kana hojjate Keekiyyaan sirbi isaa ijoo dubbii ta'eera. Sirba guyyaa tokko dura gadhiifamee fi miidiyaa hawaasaa gubbatti dubbii ijoo ta'e gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Oduu teenyaa xumuraatiin gaazexeessituu Hayaat Kamaal poolisiidhaan to'atamte. Yeroo ministeerri muummee Abiy sababa hojiitiin gaazexeessaan tokko hin hidhamne jechuudhaan dubbatanitti taateen dubbii Abiy faalleessu eda dhagahameera. Isarratti illee gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anuulee Global Media. Odeeffannoo keenyaan ammas deebinee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya guyyootan dabre ammas isin biraan ga'uu dadhabuu keenyaaf dhiifama isin gaafanna. Odeeffannoo keenya ijoo isaa madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu bira akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin mootummaan Itoophiyaa ji'oota dhufan keessatti waraanni guddaan Eertiraadhaan irratti banamuuf akka jiru beeksise. Mootummaan Eertiraa immoo Itoophiyaan ajandaa waraanaaf deeggarsa dippiloomaasii barbaadu itti fufteetti jechuun deebii kenne. Yeroo ammaa wal waraanuudhaaf qarqara irra kan jiran Itoophiyaa fi Eertiraan waraanni akka hin oolle lamaan isaanii mirkaneessuu irratti argamu. Haaluma kanaan mootummaan Itoophiyaa Xaaliyaa dhaabbilee idil-addunyaatiif tibbana barreesseen Shaabiyaan weerara guddaa Itoophiyaa irratti banuuf jirti jechuun hubachiise. Akka gabaafametti mootummaan Itoophiyaa waxabajjii 20 Xaaliyaa Eertiraadhaan himatu barreessaa olaanaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniitii fi hooggantoota addunyaa birootiif erguutu dhagahame. Mootummaan Eertiraa immoo kaleessa ibsa dhimma kana ilaalchisuun kenneen mootummaan Itoophiyaa wal dhibdee duraanuu jiru kakaasuu fi dabaluudhaaf sochii guddoo godhaa jira jechuun himate. Ibsi mootummaa Eertiraa irraa ba'e mootummaan Itoophiyaa guyyoota muraasa darban duula dippiloomaasii Eertiraa irratti gaggeessaa jiru cimseera jechuun Shaabiyaan himatteetti. Duulli dippiloomaasii kunis barreessaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniitii fi hooggantoota biyyootaaf mootummaa hedduudhaaf xaliyaadhaan akka ergame mootummaan Eertiraa katabeera. Walumaa galatti mootummaan Itoophiyaa himannaalee gurguddaan irratti dhiyeesseera jetteetti. Shaabiyaan mootummaan Eertiraa xaliyaa kana mirkaneessuus mootummaan Itoophiyaa ammallee xaliyaa kana hin mirkaneessine. BBC'n dhimma kana qulqulleessuudhaaf bilbilaaf ergaa barreeffama dubbii himaa ministeera dhimma alaa Ambasaaddar Nabiyaat Geetaachootti erginee battalumatti deebii hin arganne jedha. Haa ta'u malee miidiyaan mootummaa faana hidhata qabu Lu'aalaawii jedhamu tibbana akka gabaasetti ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa Dr. Geediyoon Ximooxiyoos mootummaa Eertiraa ilaalchisee xaliyaa hawaasa addunyaatiif barreessee ture. Akka gabaasa Lu'aalaawiitti yoo ta'e mootummaan Itoophiyaa xaliyaa kanaan mootummaa Eertiraa deddeebiin himateera. Suuraan gabaasa waliin wal qabatee ba'e kun akka agarsiisutti xaliyaan kun Juun 20 yookaan ammoo waxabajjii 2025 kan barreeffame yoo ta'u as keessatti Eertiraan haleellaa irra deddeebi'ame raawwachuu fi abbaa biyyummaa Itoophiyaa sarbuu kan hammatedha. Xaliyaan mootummaan Itoophiyaa barreesse kun waliigalteen Itoophiyaa fi Eertiraa bara 2018 mallattaa'uu hordofee haala gaarii mudate kan yaadachiisu yoo ta'u deebii jalqabaa Asmaraa irraa kennames
jajjabeessaa ture jedha. Haa ta'u malee mootummaan Eertiraa kan waraana kaaba Itoophiyaa akka carraa Itoophiyaa dadhabsiisuutti ilaale waliigaltee Piriitooriyaa mallatteessuu hordofee ejjennoo jallaa qabateera jechuun mootummaan Itoophiyaa xalayaa kanaan addunyaa hubachiisuuf yaaleera. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa mootummaan Eertiraa garee wayyaanee akkasumas immoo gareewwan hidhatan kan biroo waliin tumsuu fi qindoominaan hojjechaa jira. Akkasumas immoo ganna dhufu keessatti haleellaa waraanaa guddaa Itoophiyaa irratti banuudhaaf ኤርትራን ቆጳአ ጅርቲ ጀቹን ይማቴራም የውጭ ጉዳይ ሚኒስቴር በሳምንቱ መጨረሻ ለዓለም አቀፉ ማህበረሰብ ባሰራጨው የጽሁፍ መልእክት የኤርትራ መንግስት የተለያዩ ኃይሎችን በማስታጠቅ በኢትዮጵያ ላይ የእጅ አዙር ጦርነት ጀምሯል ሲል ከሷል። በክረምት ወቅት ጦርነት ለመክፈት ተዘጋጅቷል ሲልም አስታውቋል። አከገባሰ ከናት ዮቴ ሞቱማን ኢትዮጵያ ዋስኒ አዱኛ ነገኛ ጋንፍ አፍሪካ ሚርከኔሱፍ ጀቻ አባቢዩማ ፊ ቁልቁሊና ናኖ ኢትዮጵያ አከ ከበጁፍ ኤርትራ ረት ዲባ አከ ጎዱ ጋፋቴራም mootummaan Eertiraa ibsa dhimma kana ilaalchisuun kaleessa baaseen xalayaa mootummaa Itoophiyaa kana gowwoomsa jechuun deebiseera. Mootummaan Itoophiyaa hawaasa addunyaa gowwoomseera kan jette Shaabiyaan kaleessa ibsa baafteen kanaanis ajandaa waraanaa yeroo dheeraadhaaf yaadaa turan galmaan ga'uuf ibsa akkana addunyaaf ergan jetti Eertiraan. Oduu biraatiin Prezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp CNN fi New York Times gaazexeessitoota isaanii hojiirraa akka ari'an gaafate. Tibbana buufata niwukilarii Iraan 3 haleellee barbadeessineerra jechuun addunyaa guutuu kan sobe Tiraamp erga miidiyaaleen kun niwukilarii Iraan fayyaa qabaachuu himanii booda miidiyaalee 3 akkaan qeeqaniiru. Tiraamp haaluma kanaan pirezidaantichi gaazexeessitoota iccitii mootummaa baasan namoota yaada hamaa qabanii fi shirtoota jechuun qeeqan. CNN mataan isaa gabaasa eda hojjateen Tiraampiin doorsiseera jechuun mirkaneesseera. Akka gabaasni CNN agarsiisutti pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp gaazexeessitoota CNN fi New York Times kan guyyaa tokko dura gabaasa xiinxala dhaabbanni basaasa Ameerikaa Pentagon dhimma haleellaa iddoowwan niwukilaraa Iraan ilaalchisuun kenne miidiyaa irratti waan ifatti baasaniif mormeedha jedhame. Gabaasa ifatti saaxilame kana booda Doonaald Tiraamp CNN fi New York Times malees CBS illee himataniiru. Gabaasa niwukilarii kana hordofee gaazexeessitoota CNN fi New York Times guutummaatti hojii isaanii irraa akka ari'aman pirezidaantichi ifatti miidiyaa hawaasaa gubbatti gaafateera. Tiraamp gaazexeessitoonni miidiyaalee kanneenii keessumaa CNN fi New York Times dhimma haleellaa wiirtuu niwukilaraa Iraan irratti raawwanne ilaalchisee dubbii sobaa jalqabarraa kaasee qindeessaa turan jechuun himatan. Kanaaf ammoo tarkaanfiin barbaachisu gaazexeessitoota sanarratti akka fudhatamuun barbaada jedhan. Pirezidaantiin kun amma dura CNN fi ABC News haala kana fakkaatuun sobdoota narratti ololan jechuun himachaa turuun ni beekama. Gabaasaalee dhimma niwukilarii irratti immoo odeeffannoo dhoksaa mootummaan Ameerikaa iccitiidhaan qabee ture kan dhaabbanni basaasaa Ameerikaa qorannoo taasisee haleellaa bu'uuraa niwukilaraa Iraan irratti raawwatame miidhaa guutuu hin geessifne tarii ji'oota muraasa qofa duubatti harkisuu danda'a jedhu warri jalqaba Pentagon wabeeffachuun gabaasa sana hojjetan CNN, CBS fi New York Times turan. Kanaaf ammoo miidiyaalee kanarratti xiyyeeffatan pirezidaantichi. Pirezidaantiin kun dhuma torbaan dabree wayita buufata niwukilarii Iraan haleelan buufataalee kunneen 3 daaraa gooneerraa jechuun dubbatanii turuu hundaatu yaadatama. Haa ta'u malee qorannoo gaggeeffameen dubbiin kun soba akka ta'e miidiyaalee kanaatu mirkaneesse. Oduu biraatiin Ministeerri muummee Abiyyi faanaddoo ta'uu wallisaa Keekiyyaa Badhaadhaa sirba haarawaa gadhiiseen beeksise. Waggaa takkaa fi walakkaa booda sirba qeenxee kan hojjete Keekiyyaan sirbi isaa ijoo dubbiis ta'eera. Aartii Oromoo keessatti waggoottan kurnan dabreef shoora olaanaa kan qabanii fi yeroo gabaabaa sirboota qeenxee hojjechuu jalqabanitti guddoo kan jaallataman Keekiyyaa Badhaadhaa Tibbanaas sirba qeenxee tokko gadhiisaniiru. Sirboota biraa caalaa kan siyaasaa wallisuudhaan uummata biratti fudhatamummaa guddaa kan argatan Keekiyyaa Badhaadhaa amma immoo sirbuma siyaasaa dha'i jalaa jedhu hojjetaniiru. Sirba sana dabrees viidiyoo achi keessatti hojjetame guutummaatti abbaan sirbaa qofti sirritti akka hiikuutu dubbatama. Haa ta'u malee sirba tibbana wallisaa Keekiyyaan gadhiise wantoota dirree irratti ibsuu danda'an hedduu qabaatus
kan inni qofti hiikuu danda'anis danuu turan. Akkuma dura jenne mata dureen sirba artist Keekiyyaa Badhaadhaa dha'i jalaa yoo ta'u kunis hiika mataa isaa qabaa jedhu warri sirbicha hordofan. Dha'i jalaa jecha jedhu kana namoonni hedduun akka waan rukutii jalaa kuffisi jedhu qofaatti hiikatan. Hiikaan jecha kana bakkoota baay'eetti wal fakkaataa ta'uu baatus guutummaatti yoo ilaalle hafi jalaa yookaan waan bu'aa hin qabne jalaa bahi jechuudhaaf fayyadamuu ni dandeenya jedhu warri hiikaa sirba kana yookaan dha'i jalaa waan jedhu kana ilaalan. Sirba kana keessatti ammoo karaa lamaan hiikamuu akka danda'u ibsameera. Gama walaloo isaatiin immoo Keekiyyaa Badhaadhaa jechoota ciccimoo fayyadamaniiru. Walitti qabuudhaaf ammoo walaloo isaatiin Oromoon akka falmatu jabeessee kan dhaame Keekiyyaa Badhaadhaa miidhaa haga ammaa dhaqqabee ol miidhaan biraa akka hin dhufne akeekuun Oromoon akka taa'ee ofirratti hin ilaalle himam. Ergaa isaa keessatti mootummaan Abiyyi ummata biyyaa ari'u Abiyyi Oromoo akka bakka hin buunes lafa kaaya. Wallisaa Keekiyyaa Badhaadhaa. Walaloo isaa keessatti gama biraatiin Oromiyaan dachee waan hundaan badhaate ta'us kan yaadachiisu wallisaan kun biyya naga'aa gammadoo taatetti wambadeen gadadoo akka waamteettis ni kaasa. Walaloodhuma tana keessatti Abiyyi Ahmad jaarmee sobaa akka seeqe kan kaasu wallisaa Keekiyyaa Badhaadhaa jiddumaan qubsuma gaanfa Afrikaatis ministeerri muummee Abiyyi Ahmad jeeqeeraa jechuun himata. Walaloon Keekiyyaa deemee Somaalilaandii fi Itoophiyaa waliigaltee sobaa mallatteessanii naannicha akka jeeqan akeeka. Gaduma siqee Abiyyi Ahmad faanaddoo ta'uu kan kaasu walaloo isaatiin Keekiyyaan kormichi yookaan waraanni bilisummaa Oromoo akka Abiyyi haleeluu fi jalaa dha'u ni dhaama. Jechi faanaddoo jedhu guutummaatti nama faanti badde yookaan faana hin tolle jechuu yoo ta'u kunis ammoo Abiyyi dhufuu booda jireenyi qaalawee lubbuun namaa rakasu jechuudhaaf akka fayyadameetti tilmaamama. Sirbi kun erga gadhiifame kaasee waa'een sirba kana ammallee dubbatamu irratti argama. Haga oduu tana qindeessinuutti sirbi kun namoota 300 oliin ilaalameera. Sirba kanaas qaamonni mootummaa deeggaran kan qeeqan yoo ta'u qaamonni mootummaa morman immoo sirbicha guddoo jaallataniiru. Oduu teenyaa xumuraatiin gaazexeessituu Hayaat Kamaal poolisiidhaan to'atamte. Yeroo ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad sababa hojiitiin gaazexeessaan tokko hin hidhamne jechuun dubbatanitti taateen dubbii Abiyyi faalleessu edda dhaga'ameera. Haaluma kanaan gaazexeessituu Najjaash TV kan taate Hayaat Kamaal utuu waraabbii irra jirtu poolisiidhaan to'atamuu ishee miidiyaan isheen irra hojjettu Najjaash TV'n gabaaseera. Gaazexeessituu Hayaat Kamaalii fi ogeessi kaameeraa Kaalid Taqii utuu waraabbii irra jiranii to'atamanii jedha TV'n kun. Poolisiin yeroo to'annaa jala oolchutti hayyama waraabbii hin qabdan jechuun akka to'atee simame. Haa ta'u malee dhaabbanni TV kun abbaa taayitaa miidiyaalee Itoophiyaa irraa hayyama guutuu kan qabu ta'uun ibsameera. Hojii gaggeessaa olaanaan TV Najjaashii Jamaal Ahmad hayyama miidiyaa kanaa qabatee gara buufata poolisii deemus hidhaa hiiksisuu hin dandeenye. Amma immoo hayyama waraabbii hin qabdu sababa jedhuun to'atanii kutaa magaalaa Qaaqiitti hidhanii jiru jedhame. Hayyama qabaattanis utuu nu hin hayyamsiisin waraabuun isinirra hin turre jechuudhaan haga ammaatti gaazexeessituu Hayaat Kamaalii fi ogeessi kaameeraa Kadir Taqii mana hidhaa keessatti akka dararamaa jiran dhaabbanni TV Najjaashii beeksiseera. Taateen kun kan dhaga'ame ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad guyyoota dura ogeeyyii miidiyaa walitti qabuun sababa hojiitiin gaazexeessaan tokko hin hidhamne jechuun yeroo dubbatanitti ture. Abiyyi guyyoota dura gaazexeessitoota biyyattii isa faarsaa oolan walitti qabuun haasa'oo taasisaniin amma namoonni garii gaazexeessitoota hiitannuun jedhu jechuun erga dubbatanii booda viidiyoon sun irraa kutamee TV biyyaalee isaatiin tamse. Kan afaan isaarraa mul'atuu fi tamsa'uudhaaf ture garuu akka namoonni gaazexeessitoota ni hiitannuun jedhan sanaa miti. Nuti gaazexeessitoota sababa hojiitiin hin hiinu jechuuf turan Abiyyi. Akkuma beekamu dhaabbanni mirga gaazexeessitootaaf falmuun beekamu amma dura deddeebiin gabaasa baasaa tureen Itoophiyaan Afriikaarraa gaazexeessitoota hidhuun sadarkaa duraa qabataa turte.